Ishii akkam jirtu hirmaattota keenya akkuma kanaan dura isin jennetti Turushooppii irratti yuuroodhaan waliin hojjennu haaluma jenneen weebsaayitiilee nu jalatti banamanii arni godhaa jirantu jiranii akkuma argitan guyyaadhaan jechuudha yuuroo tokkorraa kaasee hanga yuuroo 20 weebsaayitoonni haala kanaan galchaa jiranii fakkeenyaaf riippoortii kana keessaa yoo seenne riippoortii guutuu isaa yoo ilaalle jechuudha. Yuuroo tokko hanga 20tti jechuudha hojjetaa jiranii weebsaayitoota gara 50tu baname weebsaayitoota gara 50 banaman keessaa garuu wanni irratti kan jiran dhaabbiidhaan kan jiranii sirriitti hojiitti kan jiran gara 30 wayiiti kanneen keessaa fakkeenyaaf yoo ilaalle averejjiin guyyaatti hojjetamaa jiru akkuma argitan kana yuuroo tokkoo fi saantima 23 walumaa galatti yuuroo gara 48 walitti jechuudha ka guyyaatti. Kun Turushooppii jedhaa peeji viiyuu 19,000 oliini achi akkanatti yuuroo 27 jechuudha achi bokkuudha achi kuzeef Turushooppii jedhaa achi haga asii akkuma argitan kana peeji viiyuu xixiqqaadhaan guyyaatti saantima 12 saantima 1 jechuudha hojjetaa jiranii gara gadii jiran amma weebsaayitoonni Adam jedhu Zeedii fi Eeboon kunniin amma weebsaayitii haaraa amma banamanidha akkuma argitan kana peeji viiyuu baay'ee xiqqaadhaan sheerii baay'ee xiqqaa ta'een achi galii irraa argattanii fakkeenyaaf amma saadikka jedhu kun deengada banamee fi garuu viiyuu 6 qofa qaba viiyuu 6 qofaan saantima 1 jechuu danda'eera kana jechuun har'a irratti fakkeenyaaf bokkuun yuuroo 9 guyyaa tokkotti hojjetu viiyuu 1,694 qaba jechuudha asirraani. Uzeefillee akkasii viiyuu 912 achi affilee Turushoop ka jedhu akkuma argitan yuuroo tokko ol hojjetaa jiranii. Kanaafuu nu waliin hirmaachuudhaan hojii kanatti seenuudhaaf yoo barbaaddan lakkoofsa bilbilaa asirratti isinii kennuun yookaan immoo diskiripshin booksii keessaan isinii kennuun yookaan immoo lakkoofsa bilbilaa duwwaa 9697070 irratti bilbiluudhaan achi nu qunnamuu dandeettanii nu waliin hojjechuu ni dandeettanii jechuudha. Kana akkas isiniin jedhaa dhaabbanni Damiinaa Teek jechuudha. Waliin taanee wal haa guddisnuudha. Niyyaan keenyas waliin ta'uudhaan wal haa guddisnuudha. Galii argamu immoo yuuroodhaan galii argamu hundi keenyayyuu waan nu dhaqqabuuf galii keenya waliin haa guddisnu yaada jedhuudha. Galatoomaa hundi keessanuu.